nageenyi badhaadhaa warreen televizhinii oromiyaa daawwattan televizhinii oromiyaa irraa oduu sa'aatii kanaa qabannee dhiyaannee jirra oduu waliin anawarchi maalin jilli pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo oromiyaatiin durfamu daawwannaa isaa godina arsii lixaa itti fufuun ganama kana aanaa siraaroo daawwateera daawwannaa kanaan godina arsii lixaa aanaa siraarootti makanaayizeeshiniin qonna siraaroo billiitoo federaala jalatti bulaa ture lafti hektaara 3,500 tahuu naannoo oromiyaatti deebi'uunsaa ifa ta'eera. Wayituma kana pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaa lafti qonnaa kun diinagdee hawaasa naannoo keessumaa dargaggoota hojii dhabeeyyii utubuuf jecha gara naannoo Oromiyaatti akka deebi'e taasifame. Lafti qonnaa kun dargaggoota hojii dhabeeyyii waldaan gurmaan 4,000 kennameera. Pirezidaantii Lammaan dargaggoonni carraa argatanitti fayyadamuun beekumsa qaban sirnaan qindeessanii diinagdee dhuunfaa fi biyyaa cimsuuf ga'ee isaanii bahuu qaban jedhan. Efreem Tafarraattuu gabaase. Balaa tiraafikaa lubbuu lammiilee darbaa jiruuf harki 85 ol rakkoo konkolaachiftootaati jedhame. Rakkoo kana hir'isuuf dhaabbileen leenjiftootaa konkolaachiftootaa Finfinneetti mari'atan. Gabaasaan Nabayyanaaf Caalaa Barakaa. Bara 2008 darbe keessa balaa tiraafikaatiin lubbuu namoota 4,300 ta'utu darbe jedha qorannoon abbaa taayitaa geejjiba federaalaa. Kana jechuun guyyaatti lubbuu namoota 10 ta'antu darbaa jechuudha. Namoota 12,000 ta'an irra immoo miidhaa qaamaa salphaa fi cimaatu gaheera. Qabeenyi miiliyoona 500 ta'us manca'eera. Balaa tiraafikaa yaaddessaa ta'aa dhufe kana hir'isuu fi nageenya tiraafikaa mirkaneessuuf mariin abbootii qabeenyaa dhaabbilee leenjiftootaa naannolee biyyatti saglanii fi bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi Dirre Dhawaa hirmaachise Finfinneetti taa'ameera. Deetan ministeera geejjibaa Obbo Abdiisaa Yaadataa kaayyoon sosochii kana balaa tiraafikaa hir'isuu keessatti dhaabbilee leenjii konkolaachiftootaa gahee isaanii akka baatan gochuufi jedhan. Ogummaa fi beekumsa konkolaachisummaa teknikaan gahumsaan kan leenjee dhufee hojii irrattis bobba'ee yeroo hojjetu seera tiraafikaa sirriitti beekee olaantummaa seeraa kabajee kan nama tajaajiluu danda'u. Konkolaachisaa akkasii uumuu kana keessatti buufatileen leenjii kun ga'ee olaanaa waan qabaniif keessatti hirmaatan. Dhaabbilee leenjii konkolaachiftootaa deeggaruu fi to'achuufis qajeelfama baasuun hirmaannaa isaanii cimsuuf ni hojjetamas jedhan. Itoophiyaatti konkolaattota 1,700 hin caalletu argama. Hammi konkolaattota biyyattii keessatti argaman xiqqaa ta'anis sababa balaa tiraafikaatiin lubbuun lammiilee baay'een darbaa jiraachuu ni agarsiisa. Balaa kanaaf sababni harka 85 kan konkolaachiftootaa waan ta'eef dhaabbileen konkolaachiftootaa dhimma kana irratti hojjechuu akka qabu waraqaan qorannoo dhihaate ni agarsiisa. Kana malees yeroo leenjii xiqqaachuu mala ammaltummaadhaan eeyyama konkolaachisummaa kennu teknoolojiitti fayyadamuu dhabu sababoota ijoo akka ta'an kaasa. Hirmaattonni sosochii balaa tiraafikaa kana irratti argaman naamusa konkolaachiftootaa sirreessuu fi balaa tiraafikaa hir'isuuf hunduu ga'ee isaa irraa eeggamu baachuu akka qaban dhaamaniiru. Abbaa taayitaa geejjibaa dhaabbilee leenjii poolisoonni tiraafikaa qindoominaan hojjechuun konkolaachiftoota boru maatii isaa ofii fi biyya irratti balaa akka hin geessifneef qaamoleen sadan kun itti gaafatamummaa fudhachuun akka qaama tokkootti hojjechuu qabu. Godina Bunnoo Beddellee aanaa Boorachatti abbootii warraa 729 dambalii hidha laga dhidheessatiin rakkachaa turan aanaa makkoo qubatan. Wandimmaa Ganyasafaa gabaasa dabalataa qaba. Qonnaan bultootni aanaa Boorachaa naannoo laga dhidheessaa jiraataa turan dambalii hidha laga dhidheessaatiin rakkata akka turan dubbatu. Rakkoon keenya hoggaa lamaan irratti bishaan hidhame mana koo nyaate bishaan qonnaan hanqoota irra garagalee harka maradhee akkanatti beeduwwaa. Bishaanichi. Samitti ol ka'ee ooyiruu meeqa liqimsee manallee liqimsee. Layinii dhadheessa akka qotannetti bishaan fuudhee fixe midhaan jireenya keenya ganna irra gara galchee fixe. Nuti immoo lafa fooyyee qabdu yaaneeti du'aarra teenyee eenye jiraanya. Itti gaafatamaan waajjira bulchiisa godina Bunnoo Beddellee Obbo Asmaaraa Tsaggaa'ee miidhaan lagni dhidheessaa qonnaan bultoota irraan ga'e rakkoo hammaata akka ture dubbatu. Sababa hidhaa laga dhidheessaatiin dambalee bishaan irraa ka'ee uummanni yoo xiqqaate abbaa warraa 729 waggaa 3 oliitiif aanaa Boorachaa bakka maqaa adda abbaa duulaa jedhamu keessatti dunkaana keessatti walitti qabame rakkoo gurguddaa keessa tureera. Yeroo ammaas abbootiin warraa 729 aanaa Boorachaadha ka'anii aanaa makkoo qubatanii jiru. Deeggarsa laaseetuma haasimee leekkatti hin kaafne haayi deeggarsa majammaraa duraatiis akkuma namni gaa qabeenya walirra qabuuni silaawuu qabeenyi namaa walqixan ta'uu akkuma qubni harkaan kun tokko hin taanetti namni walii olii fi walii qaqqabee jiru. Akkasumatti namoota waan mootummaan kafaltee fi bikka isaanii irraa
horil leh nufite nutis ilman kenya haras udah dini fite makanya tu gudu udah rokun takkan dufin bekatan udah dufin. Bulcis si anak makos lafak ornafi manajernya konambul totaf ke najra. Mematikan kan ojenne jaring kan asiman nira lafak mana lan nira fi lafak ornakan nufite jira casa ganda ijarre rafi jarang marah ya misomati lafak apsi sajira itu fuinsan tajajila motumar argacu isan kawan. Aku macam asal ganda anaknya jalan jiru tokot, tajajulud af, wajib tinggal lejar atau insan sekarang tajajulud aju. Aboti wara, lafak orang abun anak esara, gara anak makutufan aboti wara ibalamaf afurtamila madabalate, aboti wara ibasagalif torbatamitoko, anak makku ganda kodi gasi kubatanijuru. Ijar sami semua won buuras konambul tutaf wajib tamajra. Kanda wacayertan odu televisyen romiati odu nityanu. Kamulen hawasa godin arsilita horsise bultota godina guji honge mit amanif midan nyata kuntala kumato kofi di bashani soddomitoko de garsangu macan jiksa tagle dapalata kaba kamulen hawasa garagara godina arsilita anale gadabasasa kore kofale heban arsifi arsina gelle horsise bultota godina guji honge mit amanif midan nyata kamadi fi bokollo kuntala kumato kofi di bashani soddomitoko de garsangu macanif anale kanem bakabun de garsa kana fidani kanufana kajenet Ada umman noromo yero gamma chufi rakwa waler pun, wang kam nurra kana sinif guma chenerra, hanga orsi sebulton honge midaman debeni bayan natanitis, de gersi gamma kana angon chime tifu fajran. Darga gesa tane, hawota tane, manguddo tabaga da tane, hojata tane, kote mula tae, hundu wal kakase, akka isan, hin uman negona, hinan bifna, ummata ke najanne, ermanna, haganan jenne, ka sochi haganan jenne, eti demedra. Gargar sikun? Guyah hatta kofa kanak abang ni asyik tidur ni kanggal lu sontane, amal le accounti nuken namin, ummat akan fana bune, degarut af kopi tau sani bal enang kanib sani je cut. Orsi sebutan ni gurun kanas, jero rakko kanak esat tiga gar sama tu manuf kocaj rujunat, menanya ta da degar sanjira tu tu gurun arsi litar rar ganet tiga man nera, sucing kunis jalal sanuf kaban kanib surajiran. Ummat akan natumit amin inat abbatanitin, kintala amal ufidan. Kamu tukup ibasan itu sedemik tukukan, kan nufidan, baik yang kalau tuhfat, walaupun gas kunjirana, hongen tu nilai numi tu itilai mit amnu, imbana, orang nilai kalau tuh mahorabulati. Orini maro, sebab hongen uradu mefi, amma gar nama kinde mefi, hongen ku nama tak kinde barrefi gar gas nuutajiretin yada. Tiga fataman wajirabul cinsafi walit abam mana mereka amni guna gujo bobek kalanu tu. Kamulena wasa dada gurna arsilita de gersa kana orsise bultota gurna chafta isangala tefachun. Midan gar garsan ufekanas orsise bultota beran yeroni genyajran. Nulle isni rafune hawasa batasani mbira. Geuf akawada gal lejuru. Gal tanimmo. Hawasa nif umats akan ugala tefattanu. Charumakana namsa dabarsa. Rakan ni simpiran. Hak ah ye cajur berbara yang netu. Nubara kumala ma afur raja mare galet mananteng. Kau kumasi ini sunu akala. Kau tebula fuhia ramale aku investment mata kau tinju. Siruman gubernur tu ni bertikai sunu. Hoga kudani karena bahasa nuti saya gasir agen. Nama lama nama sadi itu kubah farra nama lek kuning gurau cakapkan kopi khas tempat lek ini amati. Ega malah tu kan jarakan hati nama ti kan juru tahu setahu Yesus kan dendo. Buruan rakyat nak kawal tu, wan ini serba punya tak kollekan injiri tu usah. Ogesoni hospitala saka cokorsa sebab hankena bishanin tajajila walan safaya gaha kena injiru jadan. Wajirre egum safaya godina jimma biro egum safaya oromia walin furufo jacca kajiru beksera. Lama gambada dabalata kaba.
hospitali magala sakka jokorsa tajajil wal ansa kenu kan injal qabe barakum la maftor badumarratidam yero kana qabes de nyati ummata godina jima ana sakka jokorsa fi ana shabe sombof tajajil kenna jiram manni ana le kanas kanandura tajajil hospital argachuf magala jima de ma kan turan amma achu mat tajajil ga argacha jirum andro amma hospitali jimatre amma garu astigadiyate waano jetame fi hala gari dan basi guddatun basin namni de nyet argate tifayeda majira tajajil hospital chikenna jiru garu bishar rakko wante f hojjetto ni tajajila ga kenu hindendenye rakko kana famo sababa kante ujummon bishani kutawal ansa bishan sirnan qaqqabsi suuda budam oges tajajila bishan hospital chasarar bishani rakko wanqabuf sirnan tajajila kenu akka hindendenye dubata kesumadeema bakkagalum bekam rakko bishani hospital cha tajajila wal ansa gahate kulkulinan akka yalamton hin arganni gode jiram yero baaje dukubsata in critical te ni baaje dibame jirusi bakkaci isa sana dufe manafin cani fayedama silammo hala ijar samana kanati maltu jira acci kesa manafin cani jira garu manafin cani bishanin qabne kesetimmo bawoni wan indandaamne critical ina kamille yero gadada oxygen rafaye ke yogani duf director hospital chas tajajila gutu akka kenuf noti humna kenyan sarara ojummo bishani ojummo inni kesedem esat bishal lafa kes akka nilit argachu hindendenye qamni lalatus formata akka kenu gafanne turrejedan bakka rakku qabus adaba sufialingu damejira left ko farami drainage system isa elaluf yalami ture rakunsa argamu hindendenya gamati kanaf bordi hospitala wajin tawdan qama dimisail aluf ebsinira yawdu yerodi otti formata kargatu egajir yero projectin kun ebifame walarkafo changegefame akamitrakin chilalamu dabejechun itigafatama itana wajira egum safaya godina jima oboye sufsharo gafanne jiram wulma antore yero sana kore wanadda kore baye dakka godina tikane ratti yefate deme hospitali suna kay bifamus kangone tajajilas kenna tura akka gari dan jechuda kanaf je ojijal kabe jia for shambo da kun kanumame sanarra kane ti darerti kallatio fi demu dande nyonne garsogo ne vi wor hospitala wajini tajajila kanne kenu kan goda tura hospitali kun rakko kanaf format akka argatuf yero gababa keset biro egum safaya oromia walin tawdan ni hojjenne jechunis dubbatani jirum biro wajini tane fala yero dan argachu akka ne kabunu sintamanne jechuda fallebira baka sarara biras digir saniyotan tajajilisun kennamu da kabamantay fi karala mankanan tidemna edeni televizhini oromerra odu saati kana tumure jira walin turu kesel galatar gadda